Nu haa taasisu. Akka jiitichaa ta'uu Rabbi najaa nu haa baasu. Hawaasa keenya jiruuf jireenya keenya diin kanaan ta'uu qaban. Obboleessa keenya Rabbiin jazaa isaaf haa kafalu, fuulduratti illee nama jabaa Rabbi nuuf haa godhu jechaan, nadirii sheekana sarara sababaa isaaniitiin walii qabamne, sababaa isaaniitiin wal agarre. Nama beekaa qabaachuun, nama beekamtii qabu qabaachuun, nama silaa beekan kaarkuu dadhabanii illee wal nama agarsiifti. Sheekota keenya iddoo irra wal gartaniin kana mucuma yoo laaltan qaamaan xiqqaadhaa kan sammuun guddaadhaa kana Rabbiin sababaa godhee wal nu garsiise. Mucaan kun tarii isin biratti qaamaan xiqqaadha waan ta'eef nama xiqqaa gootanii ilaaluun malan, nu biratti nama guddaadha, nama jabaadha. Diin qaba waan ta'eef Rabbi biratti illee nama guddaadha. Kanaafin Rabbiin diin kanaan nama garii ol fuudhaa isinii jaa. Namni tokko waa dalaguudhaaf baay'ata nama barbaachisa. Yoo waan qabaanne waa dalaguu hin dandeessu. Yoo waan qabaanne magaalaa guraawaa tana deemtee dhaquu hin dandeessu. Yoo waa qabaatte deemtee ichii fi ichii, ichii fi ichii bakka yaadde hundaa'uu ga'uu dandeessu. Wanni har'a isin godhaa jirtanilleen, mucaan kun ilma keenya mul'ata qaba, mul'anni isaa kun karaa duraa hafuu qabu, galma haa ga'u waan jiru na fakkaata. Waa dalaguudhaaf ta dalage akka dalagettuu dalagee fuulduraas dalaguudhaaf akka inni jabaatee fuuldura deemu godhuun isin qabdi jechuudha. Kanaaf Rabbii tokkichi isinirraa haa jaalatu. Wanni isin dalagaa jirtan waan bareedduudha. Haaluma kanaan fuulduraas namoota qabdan xiqqan jenne guddan jenne jabeeffattanii cinaa dhaabbattanii siif jirra, si cina jirreettaniini akka inni sodaa takka malee fuuldura deemu godhuu danda'uu akka qabdaniin isin dhaammadha. Gama biraatiin wanni jabeessa isin dhaammadhu, qeyroo teenya isin dilli kun diin kanarraa duwwaa taatanii wallaalaan addunyaarraa yaa'uun waan hedduu nama gaddisiisuu fi waan hedduu nama rifachiisudha. Gama diin keessanii deebi'aa qeyroo teenya. Imaamni masjiidaa ni jira, imaamarraa waa baradhaa. Galgala magriibaa fi shaayii jidduullee maan taane ta'a waa baradhaa. Ka guyyaa barachuun hin mijaa'iniif halkan isiniif mijaa'a. Guyyaa hojjedhaa, barumsa ammayyaa baradhaa. Galgala hoggaa galtan bakka takka godhadhaatii sheekota isin keessa jiranirraa Quraana Rabbii kana baradhaadhaan isiniin ja'a. Quraanni kun akkanumatti eenyee faarsuu fi jaalachuu qofaan kan itti milkooynuu miti. Yoo baranne malee, yoo waan barannetti ammaas hojjanne malee milkiin teenya hin jirtu. Kanaaf gara Quraanaa deebi'aa. Shamarran keenyaas akkasumatti gara Quraana Rabbii deebi'aa, baradhaa. Barachuu qofaan miftaa ishaatti nama barsiisu ta'uuf tattaafadhaa. Ni taati moo hin taatu? Nama baratee barsiisu hunda Rabbi isin haa godhu. Nama baratee barsiisu Rabbi isin haa godhu. Ammallee wanni jabeessinee isin dhaammannu, hawaasa keenya, aadaan teenya diin kanaan ta'uudha qabdi. Fuudhaaf heerumni keenya diin kanaan ta'uudha qaba. Nuti asii achi bakka jirrutti magaalaa irraa godaannee hawaasa akka keessanii ka baadiyyaa jiraatu kanarra dalagaadhaa jirra. Wanni isaan irra dalagaa jirru keessaa guddoon hawaasa keenya gama diin deebisuudha. Akka waa baratan taasisuudha ganda jiranitti. San cinatti immoo aruuzaa fi fuudhaa heerumni keenya diiniin akka ta'u godhuudha. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, irra bakka nuti jirrutti abbaan gurbaadhaa if cinquun haftee jirti. Gurbaan fuudha barbaade imaama dhaqee, imaamni warra intalaa dhaqaa fi kana yaammadhuu fi sayyaamii fi kana yaamii fi kana yaamii. Intalli ta mandaraatii takka hin jirtu. Intalli ta abbaa dhaleeti malee mandarri waan takka irraa hin qabu. Mandarri abbaa lamaasuu fi abbaa jallisuu yoo taate malee wanni isaan intala irraa qaban hin jirtu. Intalli teenya jedhanii nama akka diinitti intala kannachuu barbaadu hunda kannachuu dhorkanii, aadaa hasharaa irratee, tamboofuu fi irratee, waan kanaa irratti waanuma hin jirre kana gallakkaa duboo. Akkana fuudhaa heeruma wal dhorkanii ijoolleen zinaadhaaf saaxilamtee diqaalaan baadiyyaa magaalaa keessa wal nu gayaa jirti. Sheekota keenya kaas jiraniif wanti hin dhaamu, imaamota keenya kaas jiraniif wanti hin dhaamu, nama Rabbiin waa beeyse kaas jiraniif wanti hin dhaamu, abbootii gandaatii fi abbootii afooshaatiif wanti hin dhaamu, akkasumatti haadholee afooshaatii fi abbootii araddaatiif wanti hin dhaamu, aadaa hin jirre diin keenya keessa sagaggaalummaa biyyaan nu balleessaa jirtu, ta zinaa biyya keessa waliin nu gayaa jirtu tana tokkummaan irra qabsooytanii akka nurraa dhabamsiiftaniin jabeessee isinit dhaammadha. Dargaggoonni babbareedaan kun zinaa dalagee azaaban nu jalaa galuu hin qabu. Intala heeruma geessee fi gurbaa fuudha gee osoo waan takka hin gaafanne akka Rabbiin jeetti akka walii kennitaniin jabeessee isinit dhaammadha. Gama biraatiin imaamota keenya qofaaf wanti hin dhaamuuf, ijoolleen teenya amma mana dhayitee fuudhuu dhiiftee jirti intalaan deemmachuu yoo taate malee. Ilmaa baluutu intalaan kute numa jenna, gurbaa baluu intalaan kute numa jenna. Ka mana dhufee fuudhuu akka badawaa laaluutu eegalame. Duratti isin akkatti fuutan ni beektan. Manguddoon teenya intala namaa hatanii kutuunii tana nagarre, isiilleen akka korbeessaree jala galuutti nama jala galuu tana nagarre. Shamarran keenya laal, korbeessa warraa baluutu hobobsaa gandaa baluuf galee malee reettii warraa baluutu hobobsaa ganda sanii galee takkaa dhageessanii, takkaa dhageessanii ni qaanfatti. Reettiin korbeessa jala galtu waan ajaa'iba isinit ta'u, korbeessaa jala gala malee. Isin amma qaanii dhiiftanii gurbaa jala kutu jirtan. Mee Rabbii jaa waan reettiin beeytu kami wallaaltan? Yoo dubbiin tun sirruma obboleeyyan. Takbiir! Reettiin korbeeysa jalan galtuun siin jee korbeeysaa jala gala malee. Harraan tana qaaniin dhabamtee, safuun dhabamtee, hayaan dhabamtee dubri keenya dhiira jala galu jiran. Intaltee isa kutte abbaan galgala yoo jee jala kutatte numa ittiin haati. Woma laaftuu takka ilaalan numa hun jabeessan jechuudha. Amma nuti waan gooneen isinii mata sheekonni asiirra dalaguu qabdan gurra qaceelloo gara kiyyaas qabaa gurra qalbii qabu na dhageeffadha. Nuti magaalaa Dirree Dhawaatiin jiraadha manaan. Ammoo magaalaa Dirree Dhawaa irraa deemeetiin baadiyyaa galee laangee irra dalagu jira waan amma isiniin jutana. Wallaahi intalti takka ta nama jala deemtu hin jirtu bakka an amma jiru. Nama jala deemte taanaan maal goona dhageeffadhaa sirriitti. Intala nama jala deemte fuunee haakima geessinee maraammarra. Dhagaaf jirtanii mi? Intala nama jala deemte ni maraammarraan siin jee. Ijoolleen tun wanni waliin deemtuuf baay'inaan abbaan kiyya nan fuusisuu jaa gurbaanis isinis warri keenya nan kannan jettu. Kanaafuu naan deemi kana goote booda dirqama ni kana godhan waan jiruuf walii yaadi ijoolleen tun. Ol baaftee isinitti himne malee. Isiniif galaami? Ani hin kijibe? Dubbiin tun sirrumaami? Fuudhee deemee ni ka godhe godha. Eega ka godhe godhe booda fidee sheekha wadaa jala biikaumaa quban qabne kana ni kaa godhi jedheetuma yaaman. Intala algaddaa fi eegada torbaan kana badiitti dalaguu jiran ta'u lufitti hafee sheekha umaa quban qabne kana ni kaa godhisuudha jiran. Namni osoo garaa qabuu ni kaan ni dhama. Ni dhama ni kaan ta duraan garatti haftes diqaalaadha. Ta lamata sheeyni ni kaa godhee horuu jiranis diqaalaadha. Akkana diqaalaan biyya ol nu geessee raamani Rabbii dhabamee midhaan keenya dorroba qabamuudha jiraan siin jeen. Allahu Akbar. Nuti amma waan goone intala nama jala deemte muhaadaraa akkanaa irratti itti himnee duraan tiyyarra baatii kan jenne dubra keessan dhorkadhaa warra dubraatiin jenne warra gurbaattiis himne dhiyoo tana ijoolleen takka waliin deemte hoggaa waliin deemtu jalaa fuudhaa maraammaraa yoo dubrummaa qabaatte malee ni kaan godhinaan jeen. Jalaa fuudhanii harar geessanii maraammaran manni haakimaa eegalaale booda fayya qabdi jeen. Manguddoon hayyee eega fayyaa qabaatte waraqaa fayya qabdi iyyuu nuu kan jedhaniitumaanii waraqaa naxaa fudhatanii intalaa fi waraqaa warraa galchanii intalli teessaan fayya qabdi qabadha. Dhiira jala deemuun ammoo balleessitee jirti nuti hin fuunu ta biraa fuuna jedhanii galchanii fi intala biraa dhaqanii fuudhan. Allahu Akbar. Amma deengadduma tana gurbaan tokko intalaan siiniin deemmadha jeen. Siiniin deemmadha hoggaa jiruun sheekonni keenya haraami jedhanii ammallee intala nama jala deemtu ni maraammarra jedhanii ansi jalan deemu iddee jalaa didde. Yoo na barbaadde yoo na jaalatte imaama qabnaa imaama keenya dhageetten kee gurbaan imaama dhage. Sheekha intalaa baluutiin jaaladhe jennaan sheekni gurbaa harka qabateetumoo warra intalaa geesse. Abbaa baluu intalatee mucaan kun jaalate numa agarsiichuuf hin si dhufee jeen. Narraa harkadhu sheekha kiyya ammaan sii kannaa mi jeen nama tokko qofee hammate abbaan intalaatis. Ol yaammatee tokkichaa san ragaa naa ta'e jeeni maarrii maal qabdan jee gaafannaa waan akkanaatiin jenne maarrii isaan qaban irratti sheeyninis mucaa wajji dhufe inilleen ollaa nama tokko yaammatee nikaarra buusanii fi muhaadaraan akka carraa ta'e ganda sanii qabna. Muhaadaraa irraa turtanii jirtanii sheekara muhaadaraa deema ijoollee dhalaanaa waliin barbaadee tawaatte dhawachaa mitiyyoo isinii galchitu isiniitti godhaa isin gara muhaadaraa deemaa jeeni gurbaan fuudhee fi sheeyni nikaa godheef illee muhaadaraan bira dhufan intala dhalaatu waatte dhawachaa mana galchee mana lachuuttu bittiin qabanne laaftuma walii galchan jechuudha. Takbiir! Mee yoo akkanatti amri irraa laaffisa nama dardarri kun nama adeeni deemanii. Haa dubbuma jabaatti hanna isin baaseemi. Amma gabroonfataan hamaan kan irratti bahu haga godhate manguddootee nyata dubra bilisa gurgurtu namoo warra kaleessani. Gabroonfataan isin harkin kan isin jala jiru hamaan abbaa intala gurguru dubra keenya isin bilisa moo gabra? Gabra moo bilisa isin? Bilisni gurgurama. Wannummaan tana fidi san fidi san fidi mashaqaa gurbaa isin heerumuu deemtan wannummaan mana isin dura dubbisanii maaliif hin falmattanii isin? Gillee gabrummaa jettanii abbolee. Kunis gabrummaa ajaa'ibaati bara. Mee mallattoo gabrummaa agartu diddaa gabrummaa manguddoon Muktaar! gabbarri hafuu qaba moo hafuu hin qabu? Warri heerumiin qajeeloo abbaa isaanii isiniifin itti jira. Firra ciisin akkolee beela abbaa jala tuban. Haa warra heerumee keessa ciisaa misanii fi bara. Warra heerumee hedduudha tanaaf eeyyan. Waan inni isiniin jumma dardara keenya Rabbi isin haa gaaleessu. Aboo Rabbi isin haa gaaleessu. Wallaahi rafishtanii jirtanii Rabbi isin haa gaaleessu. Takkaa isinis du'aa ifitti hin goone jarri kun du'aa isinii godhata dhugaa Rabbiitiin isin himami. Isin du'aa godhachuutti hin jirtan. Silaa isaanii guduunfaa isin fidachuu qaba, isinii geeffachuu jira. Akkasumaanuu isinii boonan abbaan intalaa akka ta'e wayii isinii kan dafee kana fidi san fidi, hattaa tangoon kuufii beerri juusayyoo irratti isinii kennanii beeku. Hangasuma irri jecha isinii kennanii amma booda sunirraa hafuu qabdi moo hafuu qabduu siin jedhe. Amantii keenya keessa kana hunda ol gaafachuun hin jirtu. Aadaadha guyyaa keessaa fidachuu jirra. Rabbi isin haa gaadheessu. Rabbi isin haa gaadheessu. Jedhan Rabbi isin haa rakkisheessu. Maal jettan? Hin rifatinaa gaa, hin gurguramnu jettanii jirtanii mi? Ee, kaawwanni rifattanii maaltu jira mee? Hin rifatinaa.